Irra namaa dabruu akka malee jaalatte yaa Rabbi. Ati nama qixaaxuu hin jaalattu. Ati abbaa rahmataati. Ati abbaa gara laafenyaati. Ati abbaa irra namaa dabruuti. Yaa Rabbi irra naa dabri. Imimmaan buusi jee. Yaa Rabbi irra naa dabri jee. Fa'fu annii yaa Allah. Yaa Rabbi dilii tiyya tana irraa na dabri. Dilii tiyya taniin baatii 11 keessa dalage. Dilii tiyya taniin Ramadaana kana keessa illee dalage. Yaa Rabbi irra na dabri jedhe. Wallaahi Rabbi sii araarama bi'idhnillaahi tabaaraka wa ta'aala. Osoo diliin tee haga duumeysaa guddatte Rabbi irraa garaa hin murin Rabbiin hagas takka sii araarama. Atummaan Rabbiin qaba je'i gara Rabbii deebi duuba. Baatiin tun baatii jijjiiramaa sii haa taatu. Baatiin tun baatii injifannoo si haa taatu. Baatiin tun baatii milkii si haa taatu. Aamin je'i. Aboo ka dhukkubsattan Rabbiin dhukkuba keessan fayyatti isin haa jijjiiru. Aboo fayyaa booda dhukkubni hin jirre Rabbi isin haa badhaasu. Aamin je'i, aamin je'i. Yaaboo soomanaan qaba amma furaan dhiyaattee jirti. Hin beektu nama Rabbi irraa qeebalu. Umrii tee dhukkubaan Rabbi isin rakkin. Mee aamin je'i. Du'aa'ii takkaa umrii tee ati kadhattee hin beekneen sii godha irra. Sababa ati aamin jetteef Rabbiin irraa qeebaluu mala. Umrii tee bakka xiqqeenyi jiru Rabbi sin dhabin. Waan si xiqqeessaati Rabbi sin xiqqeessin. Nama si xiqqeessuu barbaadu Rabbi halaalatti sirraa haa fageessu duba. Nama hamtuu tee barbaadu Rabbi achumatti sirraa haa fageessu duba. Aamin jechuu jirta. Feetu barreessi feetu hin je'ini ifitti qorqordee anaa miti. Aboo umrii tee miskiinummaa hin dubbatin. Miskiinummaa maqaa kee sin yaamin boo. Dhabeenyi hiyyummaan sin barbaadin. Ulfinni, guddinni, kabajaan durummaan si haa barbaaddu. Durummaa dhuma hin qabne Rabbi si haa badhaasu. Aamin jedhi. Yaa Allah. Maqaa yoo Rabbiidhaan kadhatan Rabbi nama awwaatanu saniin kadhanna obboliyyan. Maqaan yoo ati Rabbiidhaan kadhatte Rabbi si awwaatu tokko kana. Yaa Allah. Yaa Allah. Yaa Allah jee kadhadhu. اللهم إنا نشهد بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. مكا ربي خنيامتي وان فيتي خرر والله ربي سي أواتا قل في دعائي ربي خيت انت بنت تدوبا umrii bakka miskiinummaan geesse rabbi sin dhaabin boo fuula namaa rabbi sin dhaabin Rabbi sadaqaa sin nyaachisin umrii tee. Warra umrii tee sadaqatu rabbi si haa godhu boo. Umrii teetiin sin je'e bar harka namaan eeggatin. Rabbi umrii tee warra namni harka kee eeggatu rabbi si haa godhu boo. Aboo waan miskiinummaan taate wal hin barin. Faqiirummaan hiyyummaa waan taate rabbiin arraan tana halkan edanuu kana halkan amma na bira faxaraaf denaami edanurraa ati duroomtee jechuu rabbi galmee durummaa keessa si haa barreessu boo. Durummaa dhuma hin qabneen sin jee barboo. Aamin jee. Durummaa arra duroomtee amata dhufu miskiinoytumti. Durummaa dhuma hin qabneen rabbi si haa badhaasu. Qarshii 2 fi 3 rabbi sin anfariirsin. Sitti kannee ummataa warra kanu rabbi si haa godhu. Aamin jee. Du'aa isin dadhabdaa saboo? Yoo hadiisa illee dadhabde du'aa dadhabdaa? Namarraa nama 974tu jira. Nama kana keessaa ka imimmaan buusee aamin jechuu jiru maalitti beekta? Nama 976 keessaa rabbiin nu awwaatuu dadhabnaa boo? Laa wallaah wallaahi rabbiittiin sii kakadha. Du'aa'iin tun anarraa qeebalamuu baattu nama 975 as keessa jirurraa nama tokko ka imimmaan buusee ka garaa qulqulluu ka qalbii qulqulluu ka as keessa jiru kana irraa rabbi ni qeebala je'eeti wallahi abdii qaba. Wallahi thumma wallah. Atamannaa ala Allah. Rabbi umrii tee akka hiyyummaadhaan sin feene rabbii kadhannee jirra boo. Umrii tee dhukkubaan rabbi sin fedhin. Dhukkuba koronaa ka itti jiru rabbi irra haa kaasu irra haa buqqisuun sin jee boo. Akka namni gartee maastish gartee irra adda buqqisee baasutti atii fi koronaa rabbi adda buqqisee rabbi adda isin hambisu. Zarmaan zarii tee rabbiin koronaan hin fedhin boo. Beekumsa dhuma hin qabne rabbi si haa badhaasuun sin jee aamin jee. Umrii tee wallaalli sin barin. Wallaala irraa rabbi si haa baasu. Rabbi waan aybii saalfii ta'e, cinqii ta'e, rakkoo taate irraa Rabbi nagee si haa baasu abbaa. Aamin jee. Nama 1000tu as keessa jira. Nama 1000 irraa Rabbiin hin saalfatu. Rabbiin hin saalfatu. Nama 1000 miti, nama tokko irraa hin saalfadha jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Nama manguddoo arrii filatee as keessa jira nu keessaa. Obboleettii teenya takka ta dhiyoo tana Kanaadarraa siree gubbaa ciisu jirti. Nama guddaadha. Ayyoo teessani. Kaansar qabeeti yeroo muraasa qabda jaaniin as keessa jirti amma yeroo ammaa tana keessatti. Aboo, obboleettii teenya ta kaansar qabee san. Ta siree du'arra jirtu san. Aboo, siree du'aa san Rabbiin siree du'aa san maqaa jijjiiree, aboo, siree gartee isiin itti fayyitu, umrii isii ittiin dhukkubsanitti Rabbi haa jijjiiru. Yaa nama as keessa jirtu, ka as keessa hin jirre, ka du'aayin tun booda si dhaqqabdu, ilmaan keetirraa Rabbi si haa gammachiisu abbaa. Ilmaan keetirraa Rabbi si haa gammachiisu, aamin jedhi. Jaartii teetirraa Rabbi si haa gammachiisu, aamin jedhi. Jaarsa keetirraa Rabbi si haa gammachiisu, aamin jedhi. Rakkoo isin dura ta dil'arraa dabarte Rabbi arrarraa eegalee jidduu teessan nagayaa fi qabbanaa fi jaalala Rabbi haa jijjiiru. Jaalalatti Rabbi sana jijjiiru. Ilmaan keessan ilmaan Rabbi jaalate haa ta'u. Zarmaan zariin teessan zarmaan zarii Rabbi jaalate haa taatu duuba. Aamin jee abbaa. Hadaraa, hadaraa, hadaraa. Yaa nama ilmaan qabdu, ilmaan kee ija rahmataatiin laali, Rabbii rahmataan si laala. Obboleen kiyya, haga addunyaa an arrarraa eegalee haga isin hafee kana hin rakkatina. Aamin jee. Haga addunyaarra haftan kana umrii teessan gabrummaa waliin argina. Rabbiin biyya teenya nuu haa qajeelchu. Rabbiin biyya teenya abbaa haqaatiin Rabbiin biyya teenya ta bulfamtu Rabbi nu haa godhu. Rabbiin ni beeka, ani hin beeku. Rabbiin biyya teenya biyya gartee nama Rabbii sodaatu harka haa kaayu duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Haadhaa fi abbaa keessan ka du'anii jiran yoo jiraatan Rabbi rahmata haa godhuuf. Aamin jedhi. Haadhaa fi abbaa keessan yoo du'anii jiraatan Rabbi rahmata haa godhuuf. Haadhaa fi abbaa keessan yoo lubbuudhaan jiraatan Rabbi umrii iimaanaa, umrii fayyaa, umrii nagayaa Rabbi isaan haa dheerisu. Haadhaa fi abbaa keessan ija hamtuu isaaniitirraa Rabbi nagaya isin haa baasu. Haadhaa fi abbaa keessan abaarsa isaanii jalaa Rabbi nagaya isin haa baasu boo. Warra sababaa haadhaa fi abbaaf tolee jannata Rabbi argatu Rabbi isin haa godhu. Aboo, siyaasaa biyya teenyaa tanaas haqa irratti Rabbi isii haa deebisu. Dhaggeeffadhu. Rabbiin warra siyaasaa gaggeessaa jiru kanaas Rabbi haqa isaan haa qunnamsiisu. Rabbi haqa irratti isaan haa deebisu. Yoo isaan haqa irratti hin deebine Rabbi ni beeka. Bakka isaanii nama haqaan nu bulchu Rabbi bakka nu haa buusu. Dhaggeeffadhu. Aamin jee. Nama kumaa oli as keessa jira obboleessoo. Arra guyyaan kanuu du'aa'iitiin sin jee bar, haga ani ifxaarri na bira dhiyaachuu jira bar. Du'aa'iin nama soomanee Rasuulii sallallahu alaihi wasallam wallahi qeebalamtu malee hin taane jira Rasuulii sallallahu alaihi wasallam. Du'aa'iin nama soomana qabu ni qeebalamti jee. Ayzoo, yaqiina godhi boo, Rabbiin nama lallaafaan jaalatu, yaa Rabbi naa ni qeebalta nama jedhu jaalata Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wa'a kitaaba kana Rabbiin jajjabinaan isinitti kennine jaa. Wa'aateenaa hukma, yaani Rabbiin jajjabina jaalata, nama lallaafaan jaalatu. Rabbi irratti yaa Rabbi du'aa tiyya naa qeebalte je'iti murtii tee muradhu, Rabbi irratti hirkadhu. Bi'idhnillah. اللهم استجب دعانا، اللهم هذه الدعاء فتقبلها يا ربي، نو qeebali yaa Rabbi, nu awwaadhu. Aboo, tokko tokkoo keessan warra as keessa jirtan hundaahu iimaana dhuma hin qabne Rabbi isin haa badhaasu. Iimaana hir'ina hin qabne Rabbi isin haa badhaasu isin jeeban. Aamin jee. Iimaana irratti iimaana isinii haa dabalu warri iimaana qabdan. Rabbiin Qur'aana akka bishaan dhuguu Rabbi nuu laafisetti dhaggeeffadhu. Bishaan dhuguu nuu laafisee mi? Rabbiin akka bishaan dhuguu nuu laafisee olitti Rabbi Qur'aana isinii haa laafisu. Rabbi qoomatti Quraana walitti isin haa qabu.